An mataa si dhukkubsitti hin jiru. Tanaanin mataa si dhukkubsa immoo amma An booda. kana natti hin dhibin achi Eessatti deemi. sitti hin dhiibne ija tanaanin si keessaa Dheengadda guuraa kana wayii. na kaa'e ammoo akkam na godhu deemtu Amma sila. siin caccabsa gaa. Muka kanaanin yookiin gartee Wallah an kanaan ruhii nan teessu dhoytu. keessaa Harkaan baasee illee na mana qabattu. an harkaan sin qabadhu Eeyyoo. agaruuf teessa kanaan ruhii teessa keessaa baasee yoo mana kana sin keessisin. Akkasi. Abdallaan Kanaafuu boolleen hin jiru muka kanaan illee na Ayyee dandeenyu ni qaam gabraa garta miti namarraan Anaa dalagde. gabraa lakki taati jaarsarraa hiitee deemte. Eessa deemtanii deemaan maal na Eessa jala deemte utaata? Eessa dhayxa ulaan si qollafa si jala deemee Ulee natti hin qollaftu natti mana keessaa gadi hin buufe Ni masumaan taa kalaas. mana keessaa laatta gadii qollafti jirti yoon banaa si dhiisan. Ee waa mana kaan taa'an Wanni deeman. si cufuuf maxxafa keessa deemtee waa nyaattee bishaan dugdee akka san hin garre mee asi koottu. Hayya numa dura bu'i. Maxxafa keetti qollafti. Eessa deemte darbitee? Eessa shashanaafatta sa? Akka fedhatti shashaafadha Gal ulee gadhiis. gal lakkisii gad taa'i. Uleen biyya hin jirru abbalee ati ulee Yalla fudhattee yalla eessa lakkisii deemta? gad taa'i maa haasawaa waan fixan. Ani hin danda'u mataan an dhukkubsiise wajjin iyyaaluu dadhabeen Kalaas kameeraa lafa taa'i. keessatti. Bar kaameeraa duratti siitu if ijjisiise malee an si ijjisiisutti hin jiru. Qabeenyi koo sumaatti ruutoo yaa onnee Eessumaan hangaate onneen na iftiinte Garaa Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Jirra jirtu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenya salaamtaan tiyya tan onneerraa kaatee bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabdu jecha eegaa akkasuma arrallee deebinee jirra wanni isiniif qabannee deebinee kalaas gadda malee gammachuu zabana kana takkaatuun agarre Arraan tana maal qabattanii deebitanii yoo jettanii akkumaan isiniin je'e sanii obboleeytiin tiyya Faayoon ammallee waan biraa badii biraa balleessu jirti. Akkumaaniin itti isii tana firraa dhoorkuu numaa wallaaleetiin jira. Amma garuu zabana kana tilifoona kiyya fuutee raqama kiyyaan imo fi wastaappii banattee obboleessii Abdallaa Suudiidha jira. Achi akka anaatti itti haasooytee jechu maallaqa irratti ergee Maallaqa san fuutee edaa isiin maallaqa saniini akka nama ka isiitiin wanita godhu jiruutti garagaltee maallaquma obboleessa isaatiin Abdallaa hiitee arraan tana ija teessan dura fideetiin dhugaa gaafachuu deema. Asitti akkumaan isiniin je'e sanitti maal irratti misira isii kana agarteellee yoo jettanii dheengadda akkuma isin agartanii bilbila isii harkaa fuudhee na bira jira ilaa hanga ammaan kannineefi isiilleen hin kunnee mana jirtii hulaa itti eegaan cufee namniinuu takkaa irraa banee hin jiru. Maallaqa san waninin irratti agaree tilifoona isii akkumaan banettiin imo fi whastaappiidhaan wajji haasoo jiranii maallaqa irratti ergee maallaquma obboleessa Abdallaatiin isa hiitee deebitee gizee Abdallaan baasaa kalaas maallaqa kiyya kaniin baasee naa kannaa jettu ajaa'ibuma qabdii isiini ani biyyallee dawwaleetiin gaafadhe hangamma duraa biyyallee dawwaleen gaafannee gaafannaan warri biyyaa nuti hin jenneenii kalaas achi keessan tattaa'inaadhaatuma fuudhiituma suudiitti oofii jenneen malee Jaarsaa wajji adda baasi hin jenneeni akka isin ilmoo san ergattu godhiitii akka wajjin deemtan feenaa deemiitii obboleetii tee tana fuudhii kara suudii deemii jenneen malee isii fi jaarsa isii adda baasi hin jenneenii jaanii isiin ammaan tana mana san jirtii mee as fideetiin waa hundaa'u ija teessan duratti haasoysiisaa hangasuu nu faana turaan isin yaameetiin dhufee ammaan tanaa dhufu jirti akkasiin isiniin jaa mee waan isin jettu hunda wajjumaan laalla faayoo Kottu. Maal? Kottu taa'i irra. Ni haasofna wajjin. Maal haasaa wallahi? Haasofni wayidhuma taasisaa isaan gaati jirtu. Leesh na haasofsiisaa olta viidiyoo duratti. Akkas egaa viidiyoo duratti har'aan tana dhugaa jirtu iccitii dubbadhuufin si yaame ammaan. Dhugaan jirtu maal dhuguma jirtu naan jechaa oolun hin tarat. Wanni nin siin jeera dhugaan jirtu tilifoona kee keessa mistira hedduun agare faayoo. Tilifoona kiyya ati ni fuute malee tilifoona kiyya maa fattashta akka harka keessa maa oofte tilifoona Fattasha namaa gaa haraami. haraam hin qabdu wanni obboleeyyanii haraam hin qabdu tilifoona kee banee gizeen laalu edaanuu ati maqaa kiyyaani imo fi wastaapp hunda banattee qabda. Intalli maraatte. Way maalifi maradha sii marate maraatee wly. Hin bananneen obbole anaa waan hin taane narra hin kaa'in laa. Fidee atis nama si garsiisuu danda'u baran. Waan fidee na garsiiftu hin qabdu hin bananneen an raqama kan kee. Banatte Duraan hin banatteemi qaba an. Maqaa kiyyaan duraan qabda duba raqama kiyyaan. Raqama kan kee hin xuqne hin agarre an raqama. Kunno raqamuma kiyyaan jirti imoon maqaa kiyyaan jirti hayyee an zabana kana silaan shabakaa seenu jiraadhe waan ati barreessu jirtu san hunda naaf ni seenti anis amma immoo garuu kunno obboleessa Abdallaa idaanuu ati ana jettee itti haasoytee maallaqa dila san irraa buustee Abdallaa hiisiste. Hin xuunyaan obboleessa Abdallaati irratti siin dawwale raqama keetillee hin qabanne. Hay kijibaa duba barreeffamni dillichi keessa jiru san kam? Inta barreeffama wani namni bira janaa jennes obboleessuma Abdallaa jechuudha. Way maqaa isaa jira ana liinaadha ka ati jattee ni jira maallaqa inni sirratti ergee jira maallaqa dila san fuutee Abdallaan hiitee maallaquma obboleessa isaatiin isa hiitee haadiyatti ammaas maallaqa naa kafalaa jetta. Ijji rigadhu ilaali sirriitti obboleen hin tuunye. Way ija rigadhu ilaali ija Ee jetteetu sin agarre. moo maali? Hin beeku gaa waan taate obboleen Waan ragama ati kan keettu. waan ati goote bar kun hundi waan achi keessa jira. Yoo ragama kan keessa yoon fuudhii yoo. Yoon fuudhiniin maali? Bar achi keessatti iimoon liinaa ittee jirti. Barreeffamni kiyyaa jira ka Yaman raqamni. Barreeffamni ati barreessiteen guututti achi keessa jira ayyee. Anwaar ana kunnoo obboleettii ana kunnoo liinaadha. Maallaqa naa ergii rakkadheetiin jira. Akkasitti maallaqa inni maallaqa amma naa ergii rakkadheetiin jira. Jetteeni maallaqa ergisiistee edaati obboleessuma isaatiin deebitee hiite. Intallo niira obboleessa Abdallaati sin agarre. Waan ajaa'iba Niira kiyyaan hin nama. hidhe niira kiyyaan hin hidhe. Niiraa keetiin ni niine faaya. Kiyyaan hin hidhe nama janaa janaati maaliif istira namaa keessa deemtu tilifoona. Barreeffamni ana liinaa deettee ati itti haasofte keessa jira sitti fide tilifoona sana. Natti illee fiduun baddiin immoo tilifoona kiyya keessa maa deemtu. Ammaas deebitee warri Itoophiyaadha amma ida dubbisee dhiyoo tana wayin dubbisu jira. Kunnoo wanni isaan naan jaan guututti sagalee waraabeetiin jiru. Warri Itoophiyaati feetuu azuuzamtanii jirtan obboleessa. Wanni nu Tartiiba barra hin azuuzeessan jiru. jirtani rabbi tartiiba irra isin haa deebisu. Sii jeen maal siin jaan isaan ni beekta obboleettii ta'e tana Yaman keessan taa'ini namni waa namarra guddate wanni tan ta'uti simaatu irra jira faayo fuudhiiti akka isin ilmoo ergattu godhi Yaman keessan tattaa'inaadha fuudhi suudii geessii siin jaan. Maana jala deemuu diddaree bakka fedhan si geessa. Isaan duba jaarsaan adda baasa siin jaani. Jaarsa wajji deessee waa faasilaa tarree. Naan jetteetuma kaasilaa natti himtee wal taanee ilmoo tiyya galfadhee silaa akkasii afaan nagayaatiin natti himte ummaa fi abbaan akkana jaan jettee yookiin isaan na dura deem jeeni yookiin isaan na booda koo jaan. Deebitee akkanuma kijiba rabbii waan warri hin je'in yaa daawwattoota keenya waan warri keenya hin je'in takka wanni isiin amma irratti hojjechuu jirtu kun amma afaanuma nagayaatiin wajji haasoo malee yaa'ii godhaa ooluunis faayidaa takka namaan qabdu. Isiin amma badii dila kana dalaydee jechuu maallaqa obboleessa Abdallaarraa ana taatee buuftee deebitee Abdallumaan hiisistee maallaqa kiyya naa kafalaadhaa jechuu jirti. Maallaqni kun kanuma obboleessa isaati beeki kee isiin akkana goote kunis. Garuu ilmi namaa akkanaas waliin godhu obboleeyyanii namni kun akka fedhe yoo ta'ellee obboleeyyan xiqqisha tokko walirraa qaanfata faaya. Maqaan aan buusin intalan hin fuune obboleessa Abdallaan Maaliif beekan. maqaa sii buusa sii godhe waa Hin hunda. goone maqaan taane narran kaa'in. Hayi. Hayi maqaan taane narran kaa'iniin maali waan ati hojjette kun. Hin hojjenne abadan ani hin hojjenne leesh maqaan narra Maal keessa. telefoonaan si fida allaal muka kanaanis agartee Wallahi muka kanaan ta'e hin gaddaatu sii bade anaan Akkasii illee na waliin sii qaba. qixxeessa gaa kun. Wallan qixxeessu Akka hundi mana jibana irraa kana dhis. mana kana keessaa gabboosu dhokkee taa'u jirtu kana agarteemi si caccabsee wal si qixxeessee gaabboleettiin namarra guttuu namaas ni caccabsiti akka feetes nama ni gooti mana si kaa'ee fancaan bakka si jalaa fuudha. Sabaata nyaaraa naa taate maal godhu bisa. Hogguus akkasitti aasan gaa. Hin agarree an obboleessa Abdallaadhaa duraan hin dubbis hamman qaba an raqama kiyya imoo suuditti hin badadha sitti illee hin badanne. Asii yoo badachuu baatte maqaan kiyyaa fi raqamni kiyya maal keessaa godha? Hin beeku waan ijaatan ta'e sirrii daddabanan Ijji dulaan. kiyya sirri maaliin adda badadha ijji kiyya Hin agarree ijji fayyaa sin qabdu lees waan nama Sii biraatti godhe barreessu kana hunda obboleessa sii Abdallaa godhe. godhu. Barreeffamni ana liinaa jaanawaaraa ana liinaa maallaqa naa ergite fi haajaa fardiin na jira rakkoodha jetteen. Maallaqa dila san sitti ergee gisee maallaqa san hin obboleessuma isaa hiitee kana hunda dalayte akka kun akka miinaa sirraa bareeddi. Narraa illee feetee bareeddu narraa illee adiiftu an raqama obboleessa Abdallaa abadan gaafa suudii jiru waan dubbisna garuu amma quban qaba. Bar ta gaafa suutiitis imoon kofa jirti lama qabda imoodha. Ta gaafa suutiitis ni qabda ta amma egaa yaman mana kiyya dhufte raqama kiyyaan banattees ni qabda. Hin dubbisneen ayyee fana banadhee hin dubbisneen. Eega banatteemi eega banatte dubbisteedha. Banatteen akka itti banatteen imoos meeqaa keessa jira lamaa keessa jira. Namni kanaas waliin godhu namaas na kofalchiistee hayyee obboleettiin ta'e dhuftee akkam ijaarsa keeyyiiti naan jechuu jiran. Uummanni seeraallee yoon itti deddeebi'e isa fidi naan jechuu jiran. As keessa kala suchuu na baafachiisi na fiisisiisi kaa kala shaaraarra. Intala ani si fiisuu hin dhaqqabu jaarsa kiyya naa baas keetta jaarsa kan keetis waan godhan godhan mookam garuu an obboleessa Abdallaati minaamin quban qaba. Siin garsiisaa hosi. Waan agarsiiftu illee hin qabu. Kun maali? Kun ana imoon tun tan ana. Ayyee ana tun imoon tun tun ta'e shuufi maqaa kiyyaan jiru. Taan maqaa keetiin jirti. Ana kijiba moo maaliin siin jaa telefoona kanallee yoon si kannallee fuutee itti didda. Namni kamii waan hin jirre nama godhe isaa Hanga yoom telefoona kiyya dhufe isa hayyee. Hin fudhattu gaa telefoona ganaa telefoona kanatti hin toytu anuma bira teesseetuma manuma kana jiraattee obboleessa isaarraa Mana kanaas hin ta'u intala tumoo illimsi godhuu taaf akkan akka xarraq hin jeen. Hillimna goota amara Ayyi akkuma jaarsa kee fuula dura dhabdetti fuula dura. Akkas gaameen ilaalla akkana gootu san atis gaa yoo mana kana keessaa gabbaate hillimii miti cillimillee na goota laal shuufi laal kun siif akkana tolfamee mana kana taa'u jira tamaam. Siif tolfamee akkam mana kana taa'u. An kanaan na dhoowwe Mubaarak. As kan nimee fiji. Hin kanu Wallaahi galtaa. intala ati gowwaadha naannoo ni dhoyta anuus hin dhoyta. Intala ati kanaan eenyu tumta biyya jirra si fakkaate gurtaa fudhattee kadeemtu. Akkas kun kan nama qooqeeti daawwattoota. Kanaanin walii sii qixxeessuu deema. Mana kana keessatti garteemi siif mana taa'u jira bokoraan kun. Nama quufe, nama qooqe wal qixxeessan daawwattoota keenya. Maaliif wal qixxeessanii? Intalti tun obboleettii tiyya maqaadhaaf. Obboleettiin irra xiqqooti maqaadhaaf. Manuma kiyya kana teessee obboleessuma isaarraa maallaqa buustee Abdallaa hiisistee ilmoo kana quba kana ajaa'iba jaanii gartee nufirraa muranii. Yoo isa jibbitallee ilmoo tana haboo taatii fi foonsiiti. Mana kana keessa dhiistee akkuma isin amma durallee isin himne sanii mana kanaa deemte. Garuu ani ija kaameeraa duratti si tumeellee ifillee hin qaanyeessu sillee hin qaanyeessu garuu mukni kun garteemi akkasiif dhufe bichitii beeku. Intala achi qabi nurraa maali jennutti hin deemtaa miti. Uleen dhiifamte eessatti hin deemtaa Eessa miti. dhiifamti uleen? Eessa dhiifamti? Siif qophooytee taa'u jirti. Ijaan hin agartu an kan darbeet hin deeman. Eessa deemta darbitee? Eessa shashanaafattasa? Akka fadhatti shashaafadha Ulee gadhiis. galla kisii gattaa'i. Uleen biyya jirru abbalee ati ulee fudhattee eessatti deemte? Gattaa'i maa haasawaa waan fitan. Ani hin danda'u mataan an dhukkubsiise wajjin iyyaaluu dadhabee kaameeraa keessatti. Bara kaameeraa duratti siitu ifi jisiise malee an si jisiisutti hin jiru. Hin danda'u mana gamasii ta'a asumaa asii Mana khalas. gamasii asuma hojjeta. Hin ta'u anas. Intal muka galla kisii. Hin ta'u an khalas wajjin iyyaaluu hin danda'u Yalla ni deema. gattaa'i amma. Hin danda'u ni deema ani. Gattaa'i faayoo ni haasoyna. Yoo finne haasawaa gattaa'i. Intal maa mataa na dhukkubsite kana mata dura na qabdee an. Wanni mataa si dhukkubse garteemi ifiif mataa if dhukkubsi jirta malee liinan mataa si dhukkubse. Dhageessee an mataa si dhukkubsitti hin jiru. Tanaanin mataa si dhukkubsa ammoo ammoo. An kana natti hin dhiibin achi Eessatti deemu. sitti hin dhiibne ija kanaanin si Eengaddaa kana laqa ammoo akkam na godhu deemtu. Amma siin caccabsata. Si caccabseet mangaan mana si kaayoo Abdallaallee niidhaa samtaa waa ta'a walumaan dhabamnee garteemi. Atis caccabxee mana teessee nyaata bakka si kannee udaanii fincaan bakka si jalaa fuudhee inni ni sidaa sanaa taa'u. Yoo akkas hin taane garteemi mataa na dhukkubsite kana ammoo tanaanin si dhukkubsu ta'a. Takkittu mataa na qofa Bakka beeku. Abdallaa dayita abshir. Akkana na gararteemi. Saa 24 ulaana turtee deemte sani gartaami. Eessa baata gaa? Guyyuma 15 na obsi. Obboleettiin akkana nama taaftu bishaanii fi nyaata dhugaatii mana biraa keessa na itti aanidhaan jira si fakkaatte. Hidha jirta. Inninis nyaataa midhaan dhabee jiraani. Bishaan hunda dhabee uffata hunda qayyarachuu dhabee jira. Hidhaan eegee hidhaa taate lagannaa isin lachuutu midhaanii fi bishaanirraa akkasumatti hidhamtanii atis gaafa inni narraa fuudhanii inni nyaata garteemi atillee inni nyaatta mana kana keessatti. Ijaanillee agartummaa bakka Abdallaa buutee hanga kanatti na gurgurte kan obburan buutee isaa Mataan abshir. sin dhukkubin. Hayyeen ilaalla. Haasoo akkanaatiin mataan sin dhukkubin. Akka bakka Abdallaatiin liinaa buusu osoo jettu ifii teetiin bu'in. Hin bu'aa na badda hin bu'u. Ayyee inshallah faayoo garumaaf teessa. Waan sitti himan sammuu teetti dhugaa fi minjiraadhu maaliif jennaan maallaqa guututti ilaal maallaqa obboleessa isaarraa buustes guutuu bakka tana lafa kaa'i duraan siitu lafa kaa'i naan jechuun jiraami eega misirri kun si jalaa bee maallaqaas guutuu bakka tana lafa kaa'i atillee Abdallaallee boruu fi diitii mana kana kaa'i osoo mana kana gadi hin baanetti. Ati ala gadi hin baatu bara asuma teessee Abdallaallee fidee Abdallaan maallaqa booruu illee sin jiru muka kanaan hin dhidhoo Akkas qabdu. ilaal muka kanaan yookiin gartee Wallaan kanaan nan dhooytu. Harkaallee na qabattu. An harkaan sin qabadhu. Eeyyo. Agaruuf teessa kanaan ruuyi teessa keessaa baasee yoo mana kana sin keessisin. Akkasi. Abdallaan boolleen hin jiru muka kanaan illee na dhidhoo Ayyee jirtu. Gabraa miti namarraan Anaa dalagee. gabraa lakki taati jaarsarraa hiitee. Eessa deemtanii deemaan maana jala taata? Eessa dheeyta ulaan si qolla si jala deemee. Ulaan natti hin qollaftu. Natti mana keessaa gadi hin buugamu si waan ta'a kala. Mana keessaa laatta gadii qollafti jirti yoon banaa si dhiisa. Ee waa mana kaan taa'an Wanni deeman. si cufuuf maxxafa keessa deemtee waa nyaattee bishaan dhugdee akka san hin garre nuyi as kottu. Hayya nu dura bu'i. Matbaqa keetti qollafadhu nama nyaata wanni qabu jira miti obboleettiin akkanaa maal? Mi'aasi si obboleessu. Beeloytu. Beeloytu.